nageenyi isin badhaadha kan muslimaa kan kiristaanaa kan waaqeffataa hundi keessanuu obboleeyyanii welcome isiniin jenna arra mata dureeniin qabadhee dhufe laga diimaa jetti sigalee ummanni keenya irra guddaan laga diimaa jeef sossobu jira jechuudha yoo layni diimaan dhufe miskiinummaa keessaa baan maali yaadadhani beeytanii nama yooniin Ameerikaa dhaqe niin tujjaaruma yooniin Saudi Arabiyaa dhaqe niin tujjaaruma jiru tokko yaadadhe sigalee yoo Ameerikaa dhuftees tujjaarumuun hin dandamtu yoo dalagatte malee yoo Saudi Arabiyaa dhaqxees tujjaarumuun hin dandamtu yoo dalagatte malee gajjattii dalagatte malee sigalee layni diimaa yoo dhufees yoo sirnin jiraanne bu'aan takkallee hin jirtu jechuudha waan takkaan isin yaadachiisa Itoophiyaan gaafa Mililikis laga diimaa qabaachuu turte biyya hiyyeettii turte gaafa Haile Sillaaseetis buufata galaanaa qabaachuu turte beelawwan loondanii yaadatan talafarraa fixxee Haile Sillaaseen akka aangorraa buutuuf gahee taphatte gaafa Dargiitis laga diimaa qabaachuu turte Itoophiyaan hiyyeettuma turte jechuudha Itoophiyaan maal dhabde sirna dhabde hooggansa gaarii dhabde sigalee nama dadhabaa hooggansan dandeenya harka buuti ummanni Itoophiyaa kun guutuun biitii sun abaarsa qabdina fakkaatti sigalee nama dandeeytiin qabne harka buuti jechuudha nama sirna geggeessuu hin dandeenye fadhiidoo jawween baanu harka buuti jechuudha saniifuu laga diimaa jette arra laga diimaa biitii takka harkachuun biitii takka buufata galaanaa qabaachuun waan deeggaramuu qabu waan hin anillee wareegama kafalee mootummaa sanii wajji dhaabbadhee deeggaru silaa osoo mootummaan sun mootummaa ta'e osoo kijibaa ta'uu baate osoo fakkeessituu ta'uu baatte osoo mootummaa ajandaa uumuudhaaf dhufe ta'uu baatte namni hundi wajji dhaabbataa jechuudha ankara duraa isinumaafin hime gaafa Somaliland jettanii beerri gurguddaan PP kun hundi gayyaa'ee harma urgufee kun PP garaa gurguddaa kan hunda PP urguftee huuy jettee galaana diimaa harkante tana rabbuma tokkichaatu isiniin gahe rabbuma isin gammachiise mee maaliin jaaree qaalichi sheeyxaantichi jechuu ture gaafa dubbii Somaliland gabbaheetiin sigale gabbaheetiin lakkii wanni kun kijibaa namichi kanuma buufaa godhaa rakkina biyya keessa kana ajandaa firra alabbaasuu deema cinqii gartee fuula isaa madaatii baafte tana firra alabbaasuu deema ajandaa kana uumuu deema malee wanni garbi diimaan inni fidu layni diimaan inni fidu jirtuun isiniin jedhe ammallee an akkasumaan isiniin jedhe yoo dhiira ta'e namni amal lama lolaafiin deeman jiru amal lama beera keessa dhaabbatee dhaadataan oolu dhiirti deemtee dhooytee laga diimaa fitti amaartichitti himee bar distii kudhan ibiddarra keessa takka bilcheessitee nu nyaachifne jee sigale woomaan an afaan oromootiin iyyaa ture afaan amaaraatiin sirritti himeef jechuudha hin dandayu kun waa takka fiduu hin dandayu lola yoo seenes hin injifatu lolli inni injifate loluma Tigraay sanuun injifanne maayyirra xumurrisaa araara tahee jechuudha sigale ummanni keenya wanni gadi qabee beekuu qabu laga diimaa moo lubbuu namaa duusa dhiiga diimaa Oromiyaa keessa lola'u Itoophiyaa keessa lola'u jalziizo welcome Itoophiyaa keessa lola'u naannoo Amaaraa lola'u naannoo Tigraay lola'u sigale kana dhaabsisuu duursa moo laga diimaa jedhanii gartee ummataaf mazmuurii hunda iyyisiisanii galaanoo jetti mazmuuriin farshoo quuftee sigale itti qaanfachuu teessan Qamar Yuusufii fi gurbaan iyyusunis maarree geeta'uun sunis itti qaanfachuu teessan walleetan sigale akkanuma qabaanaa ta'an jecha kiyya itti qaanfachuu teessan sigale Abiyyi dhumarratti ittuma qaanfatta isa deeggaruu irrattis if qaanfatta hujii isaa wajji dalayidda irrattis if qaanfatta jechuudha saniifuu osoo isinii himu jirruuti jala yaa'u jirtanii jechuudha ittuma salphachuu teessan galaanoo jettanii kan farshoo quuftanii abbootiin qabeenyaa maallaqa isinii kennitee akkasitti alba'uu turtan san ittuma qaanfachuu teessan sigale mee galaana moo lubbuu namaa dursa if gaafadha namni ka baala mukatti harca'u jira koridari janii ma hararge koridari janii hararge guutuu diigu jiran
Asiin koriidariin dhaabbate addunyaan jecha asiin ummata miskiinan buqqifnu jecha achiin ummata buqqisu jira jechuudha. Ashkarri Arab Emireet kun ashkartichi biyyamma Itoophiyaa tokkummaadhaan Arab Emireet harkaa Itoophiyaa bilisoomsuuf qabsaa'uu qabna nuti ilmaan Itoophiyaa. Kana arra beeksisni nan baasu. Arab Emireet jalaa Itoophiyaan bilisoomuu qabdi jechuudha. Namichi dallaala Arab Emireetii ergata kalaga diimaa dha'uu qabda jeera isa rakkisu jirus Arab Emireeti. Nuti ajandaan keenya ammatti laga diimaa miti nageenya. Ummanni Itoophiyaa wanni itti haajamu nageenyatti haajamu. Namni dhumu jira. Gaangistara hattuu namarra ijaareen nama fixu jira. Namni buqqa'u jira. Koriidarii jeen nama sigalee haadireen tun kortee miskiina oofu jirti. Gibira kana matarraan itti gabbuusanii gibira Itoophiyaa guutuu Oromiyaa qofa kafalu jira. Keessattuu naannoo sadii. Keessattuu uummata Jimmaatiif Harargee fi Arsii Baale kana kafalu jira jechuudha. Ummanni kun gatii kafalu jira jechuudha. Kana dhaabsisuu dursa malee. Ummata nageenya buusuu dursa malee. Ummata ifii dhageeffachuu dursa malee. Galaana diimaa jedhanii ajandaan isaan uuman gartee waan irra khasaaraati jechuudha. Waan irra khasaaraati buleeyyan kiyya. Galaana diimaa wanni jedhamtu yeroo ammatti ajandaa keenyaa miti. Ajandaa Oromootii isii miti. Mootummaan kun mootummaa Oromootii maarree Oromootii waan jedhu dhawaa jala. Mootummaa PP'ti. Itti waamamni isaa ashkara Arab Emireeti. Fedhii Arab Emireet guutu jira malee. Fedhii Arab Emireetii fi lallabu jira malee halkanii guyyaa. Fedhiin Itoophiyaa nageenya. Fedhiin Itoophiyaa nageenya. Lasset kadarra walii galuu qabna jechuudha. Inni immoo wanni deemuuf maqaa Oromootiin ichi dhaqee Oromoon moohamee maarroo wanni jedhamu hin jirtu. Nuti Abiyyi Oromoos bakka bu'u Itoophiyaa bakka bu'u kan inni bakka bu'u Arab Emireeti. Lasset. Ashkarticha warra Arab Emireet kana Itoophiyaa irraa baraaru Itoophiyaa keessaa luqqisu akka gartee qooshaa keessaa rifeensa luqqisanitti if keessaa luqqifnee korma xifaa kana sigale korma xifaa kana if keessaa baafnee seexaana dhiiga namaa dhugu malee hin jiraanne kana if keessaa baafnee jiraachuu yeroon isaa ammaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya wanni beekuu qabdan Eeltiraan kootu nagaa wajji fayyadamii garuu waraana waan jettu waraanaan ichirra jaaradha wanni jettu hin jirtu. Takka biyyoota addunyaa biyya namaa biyya daldalumaaf itti fayyadaman malee waraanaaf nama bishaan barbaadu takkaan garre. Yoo bishaan sun keetee malee. Eeltiraa seeraan UN keessa galmooytee amata meeqa. Inni makka wallaalummaa isatti wanni inni haasa'u Mallas Zeenaaw fa'aatu katabee kenne boo Eeltiraan akka dhiiran lolteeti bar alaabaa sii dhaabbattee bar. Arralaal ilmaan Eeltiraa kadheen gadda Isaayyaas jibbu ka Isaayyaas dura dhaabbatu. Biyya alaa kanatti Isaayyaas akka walga'iin godhanne godhuu ture. Arra Isaayyaasii wajji dhaabbachuu jiranii jechuudha. Birmadummaa biyya isaanii irratti qoosaan taphni jiru jechuudha. Maaliif ilmaan Tigraayitu dhiiga dhangalaasee fidee jechuudha Eeltiraa. Amma namnummaan Birgeedee Ahmaduu Maarree Ahmaduu jee ijoollee shiishaa quuftee shaggooyyee taphattu tan Finfinnee keessa sheeyxaanticha oofu sun deeggarsa dhabdeeti ifiifuu birmadummaa biyya keenyaa wajjiin dhaabbanneettee isaanii wajji dhaabbachuu jirti jechuudha. Maalummaa biyyaa beeti jechuudha. Namni isaan keessaa gatii ittiin kafalin hin jiru jechuudha. Biyya UN hin beeyte biyya UN keessatti amata 40 ol practice godhaa jirtu biyya alaabaa mataa sii qabdu biyya gartee birmadummaa mataa sii qabdu heetiin an ummata hedduun harkaa qabaa caccabsee fuudhaa jeetimma ilmaan miskiinaachi fixuu deemaa jechuudha. Nuti kan iyyaa jirruuf kana. Nuti kan iyyaa jirruuf kana. Jaawar Mohammad gaafa kaan
yoo Tigraay leeytan mo'amtanii qaanoytanii salphattanii diinagdeen Itoophiyaa hundi isin harkaa caccabdi taa'aa jeen arraa sheekaa butaa yooniif Eertiraa dhayte is over ni hundaqu ni kijiba yoo dhiirate yaadaqu amma duraan isin hime sodaataa uleen sagalii jana tanaas ni fudhata qalloodha moodadda jee lafa darba tanaas ni fudhata amata lama loluma himu jira amata lama ni lola dhiira ta'u maal lolle deeme sodaataan garaa udaanii sigal deeme maal lolle saniifu ummanni Oromoo waan as deemuuf if qopheessa woboonis if qopheessa hoggantoonni wobootis yoo wanni takka happiin taate namuma Finfinnee kontrool godheetu abbaa biyya saniiti hayyoonni keenyaas qawwee biyya keessa guutte tana qawwee san akka gartee ajaja takka jala gooturratti hojjedha Itoophiyaan amma yeroo badduu keessa jirti beekatu maaliif yoo jettanii yoo kana gaafattan taate Amaarri funyaanitti hidhatee jira TPLF hanga funyaanitti hidhatee jira woboon hanga funyaanitti hidhatee jira sigale yoo wanni takka khikir taate Oromoon laal ka afaan tokko dubbachuutti hin jirre Oromoodhaa beekatu ansumaafiin dhaamala mootummaa tana keessa warri qaallichi darasoonni qaallicha kan namicha jala deemu jalaa gubbaan Amaara qaallichi sigale halkan tan gangalchaa bulu Amaara guyyaa kan wajji oolu Amaara kan wajji mari'atu Amaara sigale jarri inni wajji mari'atu kun guutuun fannoo wajji wal quba qabanii keenya kana kan woboo balaaleffatu onnumarra kan isaa wajji jiru kun woboo balaaleffataa nuti wal quban qabna amma isin Geetaachoo Raddaatii fi Jeneraaltichi wanti sun waan Gabratsiyoonii wajji wal dhaban si fakkaatti ichi ta'anii irra dalagu jiran hoggi Geetaachoo faa wajjin amma Geetaachoo fi Gabratsiyoon wal dhabee jamaraataan gareen ay barge ummanni ka keenyaa miti bar ummata hijaan irraanfanne ummata dhiiga jaallan isaanii ka ganna qabeen irraanfanne ummata qabeenya isaanii ka shayxaanni kun barbadeessin irraanfanne shaabiyaa irratti afeeree araba durooyini araba irratti afeeree qabeenya inni barbadeesse hayyoota isaanii kan inni kallacha dhayesan ummati irraanfatu si fakkaatte yerootti eeggachuu jiran warra dubbiin galteef warra baraa fi muxuxxee gajja'anii jala bahan jee gartee sigale gajjee isa jala deemu yerootti eeggachuu jiru sigale kagartee irraahu quban qabne khawaan dabarse quban qabne keenya kana wala hawlan kayo arra wabo keeysa dhaqee isa galees halkanii guyyaa waborra dalagu keenya kana jarrimmoo laal siyaasa Itoophiyaa tan dhuubanii dhuganiyaan ablee khara lamaati isaan jabaadhu jechaati miila isaa qabanii oofan sigale karaa fi barbaadansa sigale karaa fi barbaadansa saniifuu Oromoon wabo wajji dhaabbatanii joolleen Oromoo taraayyaa ittisaa keessa jirtan sigale maaltu dhufuu deema waan dhufuu deemuuf qopheessu qaallichi yoo loles lolli inni lola Arab Emirate malee lola Itoophiyaati miti gaafa kan bishaan Abbaay kana gaafa bishaan Abbaay tolchine way tiriixa manatti isinina way baga gammaddan tiriini isinii dhufe jechuu turan meemma tiriini tokko jira meeya ummata Itoophiyaa dubbuma tana gallaala gaafa Abbaay eebbifame elektriikii mana seena hanqina ifaa jalaa baana qotee bulaan hundi gartee tumtuu tana ooyiruu isaa keessa godhatee ichuma marashaa tolfatee qottoo tolfatee ifaan gaa maal ziz amma gartee wanni guddanna jechuu tura meemma namni waa'ee Abbaay san dubbatu jira layni diimaanis hoggii dhufe ati dhumteef itti cabxee itti bayxee fidda Arab Emirate khatti fayyadamu niyuun dhufu osoo cabsee seeneewu osoo cabsee seen wallahi bulchuun danda'u maaliif jiina gaafa nuti bar wanni dhufaa dabraan nu bulchuu bilisummaan beeynu bar Tigree maaliif bulchuu dadhabe ummata amata 20 ol amata 30 ol bilisummaa practice godhe mi'a bilisummaa arke sigale Eertiraa alaabaa fi dhaabbattee ilma isiitiin jallatullee bulu jirtu tan dangaan isii kabajamu jiru kan
كإلمو إفيتين بلو جرتو تنديسي سيجله أورومون وني شفتنو ما يابتوف بلسما ميان بيتو يجو جري بلسما ميا بيخ بلسما إساني تروفت تنا دبرسني خدنني بلسما بوتين إساني قتيت تخفل أنتنا دبرسني خدنني